gosoota shaggooyee sirboota Oromoo afran qalloo yookiin hundanee ashamaa dhaggeeffattoota raadiyoonii Dirree Shaggar. Shaggooyee yoo maqaa dhoofnee afran qalloo yaadanna. Shaggooyee yoo dhageenyu garaatu nu raafama, miiratu nu kaka'a, yaadatu nu sokka. Walaloo nama mirqaansuu yeedaloo akka nadhii dammaa xururuu sochii lanqas jedhu rifeensa asiif achi lash jedhu arginee ituu humbannaa waliin yaada sokkina. Har'a sagantaa nadhii aadaatiin kan isiniif qabannee dhiyaannee waa'ee sirba shaggooyeeti. Qopheessaan Lammii Jabeessaa Gulaalaan Duubee Wayyeechaa kan isinii dhiyeechummaanii Gurmeechaa Gammachuuti. Ilmi namaa tooftaa ittiin jireenya isaa naannoo isaatiin wal simsiisee ittiin jiraatu aadaa qaba. Aadaan mallattoo yookiin eenyummaa hawaasa tokkooti. Aadaan tooftaa hawaasni tokko raawwilee jiruu fi jireenya isaa ittiin calaqqisiifatudha. Oromoon aadaa miidhagaa ofiif kalaqatee waggoota hedduuf jiruu fi jireenya isaa ittiin gaggeeffataa ture qaba. Aadaan Oromoon eenyummaa isaa ittiin of ibsaa ture keessaa tokko aadaa weedduu sirbaati. Oromoon afran qalloo akkuma gosa Oromoo naannoo birootti weedduu aadaa kan akka shaggooyee yookiin hurruubsaa, areedaa, dhawaataa, daddaasaa, rasrasaa, mirriisaa, darashii, hellee, shobdoo, dhiichisaa, geerarsaa fi kanneen biroo hedduu qaba. Kanuma bu'uura godhachuudhaan maalummaa shaggooyee fi gosoota shaggooyee ilaalchisee barruuwwan adda addaarraa akka sagantaa keenyaaf tolutti isiniif qindeessinee dhiyeessinaa nu caqasa. Shaggooyeen sirba aadaa Oromoo keessaa tokko ta'ee kan Oromoo sadan baarentummaa baa Oromiyaa biratti baay'ee beekamu. Shaggooyeen Oromoo ituuf humbanna biratti baay'ee jaalatama. Shaggooyee dardaraa fi shamarrantu jaalala waliif qaban ittiin waliif ibsaa sirbu. Kana malees dardaraa fi shamarran miidhagina ittiin ibsachuun wal faarsaa taphatan. Akkasumas fokkinaa fi qeeqa ibsuun ittiin wal arrabsaa sirban. Taphni shaggooyee halkan erga irbaanni nyaatamee booda dardarri warra dubaraa dhaqanii shamarran warra isaanii hayyama gaafachuudhaan eega hayyamameef booda iddoo itti sirban dhaqanii sirban. Kana malees dardarroonni fi shamarran bakka cidhaatti sirba shaggooyee sirbanii aruustota bohaarsan. Shaggooyeen yeroo taphatamu adeemsa mataasaa qaba. Dardaraa fi shamarran adeemsicha eeganii taphatan. Shaggooyeen yeroo taphatamu shamarran wal cinaa gar tokkoon gama kaaniin dardarri wal cinaa gam tokkoon fuula shamarraniitti deebisaniiti kan walitti sirban. Weellee shaggooyee kan afaaniin weellisu dhiira. Innis karaa lamaan weellisuu danda'a. Tokkoffaa tuuta shaggooyee sirban keessa seenee afaaniin weellisaa fi sirba. Lammaffaa weellisaan tuuta tarree galanii taphatanii ala cinaa dhaabbatee afaaniin weellisaaf. Shaggooyeen yeroo afaaniin weellifamu akkaataa ittiin eegalan seera mataasaa qaba. Namni shaggooyee weellisuu waylelee kottu lelee jedhee weellisuun jalqaba. Yeroo weellisaan weedduu weellisee shamarran jalaa qabanii afaaniin way horsaadhaa jedhanii dabaalan. Weellisaan yookiin namni weellee beeku erga weedduu weellisee shamarran jalaa qabanii dabaalanii booda tuunni tarree galee walitti fuula gara galee dhaabbatu bakka tokko qaamaan lulachuudhaan shaggooyee taphachuu eegalan. Weellisaan yookiin dardarri tarree galanii dhaabbatan afaaniin awweey jechaa shamarran waliin taphatan. Shaggooyeen yeroo taphatamu adeemsa of danda'e qaba. Namoonni sirban dabareen taphatan. Kunis namni dabareen isaa geesse tuuta sirbaa keessaa tokko maqaa waamee nabuusi jedhaan. Nabuusi jechuun dabareen kootii nan taphadhaa na duraa hiiki jechuudha. Namni gaafatame kunis shamarree waliin sirbaa jiru kan gaafate dabarsee kennee fi akka waliin sirban godha. Haa ta'u malee dargaggeessi tokko adeemsa kana cabsee tuuta sirbaa jiran keessa yoo seene shamarran dargaggeessa waliin taphachaa jirtu yoo harka qabee harkisee dargaggeessi waliin sirbaa ture sun dargaggeessa adeemsa cabse kanaan shaggooyeedhaan dabaree kee eeggadhu kana didduu jirma kee eeggadhu jechaa akeekkachiisa kennee fi akka dabaree isaa eeggatu taasisa. Fakkeenyaaf walaloowwan sirba shaggooyee keessaa kan weellisaan yookiin dardarri sirbu muraasni waylelee kottu lelee way karaa Booranaa dheeraa dhumiin qabnee way garaa jaalalaa gowwaa sabriin qabnee laal baabbilee asii gadii loontu loon hayyisaa rakkoo biraa mitii jaalala kenna boochisaa koonna laaliyaa hiriyaa si qalbii fayyisaa
biyya takka jirra kan maqaan oburraa aduu fi duumessa jidduun agoobara yaada kee waan rafu numan atoorara gandi keessan gamanaa maal gootaa koottuu na dhungadhu boodas sheenaa gootaa barzaafin urkuttee karaa samii keessaa yaa jaalalleetiyyaa damma quluu keessaa ajaba ajaa'ibuu lagarratti ijaaranii naannoo mataa keetii tan haqa baalanii dukkaanallee deemtuu waasi wallaalanii dirree shabee balloo re'ootatu dheedaa qaccee sanyiin talaa yaa hundee bareedaa siyaadatiin bulee dheengaddaa fi edaa narraa nafin koottuu sin araadaa yaa bishaan fal'aanaa kan dimbiyaa yaa'uu bissiitoo qacalee si dhabuun danda'u sagalee tee malee gurri nan dhaga'u jaalallee tee duraa an akkamaan ta'u biyya faranjiidhaa xiyyaaran naqanii gantuu meeqan argaa sin amanu'anii gurri hulaan qabuu waa hunda dhagayaa miskiinummaa tiyyaa nan gaddin hiriyaa xaafii laga gamaa ciisanii haamanii tala warra manaa forqiyanii yaamanii yaada waa hakimaa tan maqaan kiniinii yeroo shaggeen dhuftee mirqaanni finiinii gaara jalan deemaa yaa biiftuu naa bayii yaa ifaa dukkanaa nagayaa naaf ta'ii warra jaarsoo gamaa dubra jabbii tiksaa halkan badii koottuu lubbuu rabbi tiksaa nooleyyee noolettii qaaranii nagaasummaan dubraa naannootti waaranii qamisa koo burree shiita gargar murree walitti dachaanaa yoo nagayaan bulle kan jedhuu fi kan kana fakkaatan fa'a. Gosoota shaggooyyee keessaa walaloon weelluu miidhaginaa ibsu isa tokko. Miidhaginni kennaa uuman nama badhaasu. Namni kennaa miidhagina uuman kenneef dinqisiifatee miira itti dhagahame karaa adda addaatiin ibsata. Kallattii miidhaginni uumamaa ittiin ibsamu keessaa tokko karaa sirbaati. Dargaggeessi tokko dubara ijjisaa irra buute yeroo shaggooyyee taphatan weellisee fi bareedina ishee ibsuun faarsa. Namni dubartii jaalate tokko bareedina ishee kan akka rifeensaa, ijaa, nyaaraa, konkona, ilkaan, miila ishee fa'aa dinqisiifachuun weelleedhaan ibsa. Kana malees dargaggeessi shamarree qalbiin jaallatte miidhagina qaama ishee kan akka mormaa, guntuta dinqisiifachaa faarsa. Walumaa galatti dargaggeessi Oromoo tokko miidhagina jaalallee isaa yeroo shaggooyyee taphatan akka armaan gadiitti weelleen faarsa. Urjii samii keessaa qabxii qabdii taniin an jaaladhee ilkaan kaarruu qabdii. Shaggee shurrubbaan axiraa fi uxii lafan ciisin huba sirraa fuutii. Ajab ajaa'ibaa lagarratti ijaaranii naannoo mataa keetti tana qabaalanii dukkanallee deemtuu waysi wallaalanii. Hamalli qafiiraa barmeela gangalchee uumeessi qunqumee rabbiin suma tolchee raaree gadiisanii shankoora dhaabanii leemman ilkaan adii maqaa koo dhiisanii osoo keetin nawaamanii bareedduu mudhiin sossaa lokoo ulee harooressaa karabbiin tolchee uume qeensaa hanga rifeensaa humaa sittin qusannee nassaabee haadha naamusaa shaggooyyeen haraamii qabadhu karaa diinii kan dhaanamtulleen dhaarree yaa burcuqqoosinii yaa gurraattii tiyyaa misilii cuquliisaa eegansii wal bare kan biraanan dhiisa kan jedhuu fi kan kana fakkaatan faa jechuun weellisu. Gosoota shaggooyyee keessaa walaloon waan jaalalli nama godhu ibsanii jiru. Oromoon akkuma mirrisaa fi quuqama isaa geerarsaan ibsatu shaggooyyeedhaanis rakkoo jaalalaan irra ga'e ibsata. Jaalalli kennaa uuman ilma namaatiif kenne. Jaalalli bakkaa fi yeroo eeggatee nama hin qabu. Jaalalli osoo ofirraa hin eegin waan akka tasaatti nama qabu. Jaalalli akkuma yoo tolte mi'ooftuu yoo gar tokko qofa taate namatti ulfaachuun yaaddoo namatti taati. Dargaggeessi Oromoo jaalalaan qabame tokko yeroo shaggooyyee taphatan jaalala inni jaalallee isaaf qabu akka armaan gadiitti ibsata. Akkam jirta kuullee nuura guyyaa haquu yaanni keenya hubee an waa jiruun qabu. Qoreen na waraantee jilbattiin okkolaa yoo ati heerumtee eenyuttiin olgoraa. Asabootiin jiraa mi'eessoo waan geenye sumaaf garaan na hollataa ambara nan beekne keenya haromaayaa gubbaa ganda qoree jaalala ta'e hamtuu rabbumaan nararee goofaree too gunfuree hin muruu nanaadaa afur bulii koottuu shan bultu si yaadaa waanan yaadee goofaree nanaadee dafiinatti koottuu asiifin araadee baddaa bunni hin jiruu yoo migiraa malee dhiitee naan bariituu yoon sibiraa malee
Gofaree baasaboo yaa gaaddisa biyyaa afur bulii koottuu shan bultunaniyyaa keenya harar gola loon oolanii imimmaan jaalalaa yoomnarraa qooranii jechuudha faarsa. Shaggooyee imartuutee yoo beekee. Gosa shaggooyee keessaa inni biraa hurrubsuudha. Hurrubsuun tapha yeroo hurrubamu qalbii namaa harkisu ta'ee dardaraa fi shamarraniin taphatama. Dardaraa fi shamarran jilbiiffatanii hurrubuun tapha kana taphatan. Taphni hurrubsuu bakka afuritti qoodama. Isaanis areeda, daddaassa, rasraasaa fi dhawata jedhaman. Areenni tapha hurrubsuu keessaa tokko ta'ee kan dardaraa fi shamarran harargee wal cinaa jilbiiffatanii walitti hurrubuun taphatanii. Tapha kana dardaraa fi shamarran wal cinaa jilbiiffatanii dardarran areeda isaanii adda shamarraniitti hirkisuudhaan harka wal qabatanii hurrubuun taphatama. Tapha areedaa weellisaan yoo weellisee namoonni taphatan way ajab lelee naannoo jechuun jalaa qaban. Walaloon isaatis akka armaan gaditti dhiyaata. Harar laal daaktuu yaatee way ajab lelee naannoo gaara mul'ataa roobee way ajab lelee naannoo amartiin quba koo quba kee maaf hin taane way ajab lalee naannoo akka garaa kiyyaa garaan kee maaf hin yaanne way ajab lelee naannoo. Abbeetii fi baabboon jarri hiddaa barii jaalalloo ni beektaa maaliif diddaa barii hallayyaa jalleessaa ol koruu dandeessaa nyaannee waliin dhugnee na dhabuu dandeessaa. Urjiin samii tanaa lakkoofsattuu kumaa si maleen hin jirtu tokkittiin akkumaa. Kalee laman kufee darbataa wajjinii mudhii naaf ergisi sabbataa wajjinii. Aalaa birkii ilaaltee murteen balleessinii kan gororri dammaa tufteen balleessinii. Asheetaan Afrikii saafii tanarratti yoo si malee koflee ardii tanarratti way ajab lelee naannoo jechuun sirbu. Daddaassi immoo tapha hurrubsuu keessaa tokko yoo ta'u kan dardaraa fi shamarran jilbiiffatanii waliin taphatanii. Tapha kana dardaraa fi shamarran wal cinaa jilbiiffatanii qaama isaanii gamaa gamanatti roora'uun utubanii taphatan. Taphni kun yeroo taphatamu baay'ee ofitti nama harkisa. Walaloon daddaassaa kan armaan gadiiti. Daddaasummaa ta'e naannoo shurrubbumaa weellisaan dur tokko amma kuma tokko eenyutti siif dhaamaa ergaa rabbii tokko. Way xiqqoon si gorsaa dachiin mataan eessaa hoggaan mataa laalee shumburaa baddeessaa hoggaan kaarruu laalee ulee harooressaa bakka duutin jirree eessuman si geessaa. Karaa bu'a namuu buute gaangeen karaa waytan durii miti fuute dubbii namaa jedhu. Maariin sirbaabe taabaarii yoo beeke maamaarii. Daawwannis akaakudhuma urrubsaa keessaa tokko ta'ee kan dardaraa fi shamarran jilbiiffatanii dugda osoo hedduu gad hin cabsin dardarri harka bitaa mirgaatiin dabareedhaan callee morma shamarranii shakam godhuudhaan urrubani. Walaloon dhawata kan armaan gadiiti. Anni yaagan loontuu loon hayyisaa nama busee nyaattee guntuta fayyisaa. Urjii samii tanaa rabbuma facaasee haadha sumadeessee rabbuma badhaasee. Keenyummaatu torbiidhaa fuula warqee laaluu fuula keetiin oolaa kan daawwitii caaluu jedhu. Rasrasnis akkuma kana akaakuu hurrubsaa keessaa tokko ta'ee kan dardarroonni fi shamarran jilbiiffatanii qaama hunda dhangalaasaa lash jedhanii gamaa fi gamanatti sosso'uun urrubani. Fakkeenyaaf walaloonsaa rasraasummaan sirbaa daddaassa se'inii duriin kushee sirbaa bartuunan se'inii. Gaara gaara yaamanii daka dakaa yaamanii looshaa mudhii sonsaa kan kaarruun aannanii xoomaan sanyii xoomaa kan waliif dhaamanii. Addeellee yoon horaa daawween horaa mitii yaadni turee hammaatee nama dhoraa mitii. Asheetan asheetee kan iddoo abbeetii qilleessan naffidee shittoo morma keetii. Abdullaa Gannoo manni isaa dakkarii magaalaa fi diimtuun bifatuu gargarii jechuun weellisuu jechuudha. Walumaa galatti shaggooyyeen sirba aadaa Oromoo keessaa tokko ta'ee Oromoota Harargee biratti baay'ee kan jaalatamu. Xumurree waan nu caqastaniif ulfaadhaa nama torbanii nuunaa jedhu horaa bulaa deebanaa. Maamaarii sirbaabe taabaarii yoo beeke maamaarii. Shaggooyyee imartuutee yoo beeke. Shaggooyyee imartuutee yoo beeke.
Generation.